ከሌለ ዱበዴራ ሀጥለውን ተወስዶ ኮንጅሩ ፓስፖርት ኦሪጂናል ነብራ ቀብዲ ቀርሺ ኩመ ኩለ ሰዲ ዲበሸን ድራማ ነብራ ቀብዲ ዮ ፍርሺ አርገም ዮካን ሞ ወር ፍርሺ በከቡፈት ዮ ዱፈኒ ነጋፈተን ከሺጣን ከኑ ቆጴጣ ሬሲ በአይነ መገድሲሳ ዱአም ጫከናችሁ በአይነ መገድሲሳ አኒ ከንንጀዱ ሩ ሱራ ከነላላ ዋይ ሐሳሰት ቦደ ዲብነቹለ ሱራሌ ማቲሺ ፊ ሱራሌ ነማ ወልፉዱ ፊ ጀዴ ጀቹዳ ሰማና ጎደቹ ፖሊሲቲ ጀዴቱ ላይፊረቲ የሮ ገዲ ጀዴ ከቦቡተ ኡተኮ ዳርጌቹዳ ላይፊረቲ ጀቹዳ ነምቺኩነቹ ጋይ ሪያሽቲ ሪያሽቲ ጃለለሽቲ ማልሽቲ ዳሩ ሰማና ጎደቹፍ ቱሬ ፖሊሲ ረቲ ጀዳ ቱሬ አኒ ከንንጀ ዱገሩ ነምኒ ቶኮ ሂሪያንኬ ዮካን ጃለለኬ ሲጀላ ዱኤ አቲሞ ኡፈታ አዲ ፈቴ ኡፍታ ቆይ ሀ ክርስቲያን ነምኒ ኩነት ፈካታ ጫዮን ክርስቲያን አንተፈካቲ እጋ አከመቲኑ ዋን ማአዲ ተቆ ፈቴ ዱፈኒ ነጭ በነጭ ፈቴ ዱፈሳኑ ፈታ አዳ ፈቴ ዱፈሪ ዋን መዲቡ ደበር ማቲሽሞ ይላል ማቲሽሞ እርጉ ማደጋኒ አስ ሚዲያቲ ባኒ ቡራጨ ፈተኒ ረአባኒሞ አኩማ አዳቱ ለምኒ የሮዱ አታ ዩ ጋቢ ፈታ ወሪ ኢራቹ ወሪ ዲራ ጋቢ ፈቱ ወርቶኒ ለነ ጠላሶ ፈቹ ደንዳ ወል ገረጋሸኔ ማሞ ጉራጭ ኦፈቱ ዩቲ እጋ ኢላል አትጋ ሀዱቱ ኤኙሚ ተሴቴ ወረከ ቆፋሚት ካናራቹ ጋ ሀዱቱ ካንሲቲ ሚደሙ ካንሲቲ ጫቡ ካንሲ ገዱ ወረከ ቆፋ ወረሲ ዳሌ ሀድ አባኬ ኦቦሎታ ኬቱ ሲቲ ሚደማቹ ሀለጋን ሀለጋዱ ማ ሐመ ጋፈ ሲፋን ጅራቱ ቲመሌ ሲነው ከነዩ ነምኒ አሲፈሲን ጫልጀቹ ዲናን ጉያሜ ቀረቲ ሐሳአኒ ጉያሜ ቀፋት ዱፈ ነምቺኩን ጉያ አርፈፋ ዳቦደነ ተፈካተ ዩንዳሙ አርፈፋ ዳቦደ ዱፈ ነምኒኩን ሲላይቹ ሲላ ጀልቀበዩ ካን ዱበቹ ቀቡሰቱር ካን ኡጋሺ በርባዱ ቀቡሰቱር ጉማ ሶባ ዋን ቦርጫማ ካነ ዩካን አደባሱ ቀቡ ዱጋጃለለ ኢሰብራ ቀብዲ ኦሶቴ ቦርጫማ ካነ ዩ አደነ ማባሴ አከናምኒ ተዝገባው ወሪማቲስ ነሞኒስ አከጫል ጀደኒ ገረሬን ፈሺ ገልቹት ዲቢ አኒፊ ስላ ኢሰቱ ቱሪ ካንገዲ ባሱ ቀቡ ገሩና ማካነ ታኤ ሬብ ገዲ ባሳኑ አዲ ኡፈቴ ዱፈቹ ዋነማ አርሱ አዲ ኡፈቴ ዱፋቹ ነምኒ ዱአዩ የቹ ደፈከኛ ዱኡ መብየ ኬኛ ኖርማሊ ኢድሪፋዩ ነምኒ ጉራጭ ፈቴ አደቃ አዲ ፈቴ ነቋም ኢድሪ የቹ ኢድሪ ለመፋሞ ኦላ መሆነው በክቱ ፈቶ ኮዩቴ ዩ ጉራጭ ፈቴ ደቃ ካና ባኤ ነማ አርሰቹ ደምጫ ካና አከስተ ኡንሽ የቹዳ እንኒ ካም ብራሳ ሳሳዋ ሰነት ዮዴብኔ ዋይ ብሪ ዋይ ድራማ ኩማ ኩደሰዲፍ ኢበሸኒ ነብራ ቀብዲ ፓስፖርት ኦሪጂናሊ ነብራ ቀብዲ ካንጀ ረቲ አስ ዮዴብኔ ገርብያቲ ኦቦሌቲንሺ የሮበሱ አኒ ቃንስራኖ ጀደቲ አባንኩ ባይ ደደባደቲ አነቱ ሃንገፈደዩ አነቱ ሳኒብ ጅራይት ላል ኢቱ ኦቦሌቲ ነከስ ቃንስራ ጀቱቱ አባ ነከስ ደደባት ኤጅሩ ማለቀ ከነቲካዎቹንስ ጋሪ ሚቲ ጉማዳ ጋሪ ሚቲ አባ ኡኩፍሰታ ቴ ኦሶጅሩ ደደባት ኦሶጅሩ ማለቀ ከነመቲ ኬኖ ካነከስ ጎቹኒ ስሪ ሚቲ አባ አማጋ ፈተኒሩ ኤርገዴም ቴ ወጋ ቶርባ ጀ አኔ የሮብል ብላን ሐሳን አጌጀቹ ኤርግዴም ቴ ወጋ ቶርባ ገሩ ወጋ ቶርባ ኬሳ ከወጋለማ ቡኪ እሺ ረቲ እርገቻ ቱርቴ
kawagalama buki shirati. Sa ala garu, in ergatite in ergatute e himbeku jada abbane chuda. Yeroto koto ko chobudas uga waka ito worri ofi ba irkatani oso worri ofi wanya tanfat abani garmade tani huma kusachun hin ulfat, huma ulkawachun hin ulfat. Mali beitu yokan itti jiraatama yokan itti hin jiraatamu yokan nagaa taatetti jiraatta yokan nagaa taatetti hin jiraattu ka osoo isaan beela'anii garuu immoo intalli koo iddoo akkasi jirti jedhanii too beela'anii intalli koo biyya kanaa jirti jedhanii too dheebotanii at ol kaawwachuun hin ta'u. Hamma beela isaan baasu hamma dheebuu isaan baasu garuu gargaaruu qabda irraa hafaa gargaaruu miti malee. Ofii zeeroo taate isaanii kennuu miti malee. Beela koo dheebuu koo namnu gurupiidhaan ijaarame iyyuu nama beela hin gargaaran argine. Nama beela karaarra taa'u namni birriyyuu kennaaf jechuudha dhaqe. Nama waan hin nyaadhu waan hin dhuguun dhabeedhu namni ormaayyuu hin kennaaf. Ati garuu warri keetoo beelaanii dheebotanii dadhabanii humaa ol kaawwachuun gaariin cubbuudhaan jedhaan asirratti. Utummoo obbolaan jiranii, haati jiranii, abbaan jiranii maallaqa simmoo fuudhanii namatti kennachuunis gaarii miti. As keessatti immoo waan ta'e hiccitiin dhokataan tokkos jira. Paaspoortii itti kennachuun, birrii itti kennachuun kun maalidha? Namatti jechuudha. Mucaan kun maal gochuufi, maal of gochuufis, maal ta'uufis, maaltu ta'uufis birrii fuutee paaspoortiis maallaqas namatti kenname na harka jira jedhame. Maaltu jira as keessa jechuudha? Fakkeenyaaf namni tokko fagaatee deemuudhaaf yoo ka'e waan fuudhee hin deemne wayii namatti yookaan warratti yookaan abbaateetti kennata. Waan fuudhee hin deemne wayii fagaatee deema yoo ta'e jechuudha laal. Kanaafuu yoollee dhuguma ofii ishiiti ta'e maaliif natti kennuun barbaachise, eessa dhaqxaatu, eessa deemaa jirta jedhanii wal gaafachuun jira bara. Amma fakkeenyaaf namni tokko dhufeetu waan mana isaa keessa jiru meeshaa kana kana asnaafaa taa'u ani garuu baqa nan deema jedheeni yookaan immoo meeshaan kun as si bira naafaa taa'u otoo jedhe atoo isa deemta maali jedhee nan gaafadhaan. Malezim jedhee afaan hidhadhee sheedhee harkaan fuudhu. Eessa dhaquuf kaateeti qoyi jedhee nan gaafadha. Yoo wantichi dhugaa ta'e jechuudha garuu isa dhokataa dhokataa isaa waaqatu beekanuun garuu waan irra keessa isaa dubbannaa jechuudha. Waan mul'atu dubbanna. Dhoskaa garuu waaqayyoon beeka dhugaa waaqa. Kanaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa. Inni kan biraa biyya Oromaa keessatti dhaqanii heerumuun kunis baay'ee gaarii miti. Kuna namni kun ofiisaa akkana jedhe baay'ee yaa'anii. Dura hin dubbanne kana keessaa baasee hin dubbanne waa'ee heerumaa, waa'ee maalii kana, waa'ee abbaa manaa qabdi maalii hin dubbanne garuu namichi wayyaa aadaa uffatu kuni samaanaa godhachuuf turree poolisii irratti jedha. Kana jechuun wal faana jiraachaa turanii jechuudha dura. Wal faana erga turanii samaanaa godhatu jechuudha. Biyyuma Oromaa keessatti heerumuun otomaatiin akkasii jiranii, toora akkasii qabdu, toora dadhabaa qabdu. Maal faayidaa qaba dhugaa waaqaa heerumuun iyyuu waan baay'ee dabara. Kana baay'ee tokko gaddisa sagara. Anyways lubbuu ishee amaaru namoota kaaniif garuu barumsa taateetti sirriitti barumsa taateetti jechuudha mucattiin. Namoonni kaan akka of eeggatanii fi barumsa taateetti. Hammamillee yoo ta'e maatii keessatti aana dhugaa waaqaa. Hammamillee osoo siin jaallatan ta'e si jibbu ta'e. Maqaa kee hundaan ta'e tosiin bilbilan ta'ee gaafati waa taatu garuu kan si gaddu kan miidhamus isaantu gurraacha uffatee dhufe laal. Isaantu bo'aa dhufe jechuudha. Inni kan garuu akkasittiin barbarree ijatti naqatee dhufe jechuudha. Nama gaddisiisa dhugaa waaqaa.